Tooree tottooba'a osoo nasiroo ijoolleen faaka hawwasiin leenjisoo diigaa. Harka laachuu dinnaan harma muran, harka kennuu dinnaan harka muran, sanyii balleessuudhaaf isa garaa biinxuudhaan adamsan, gochi afaan nama hin dubbannees hedduu kan hafan. Hin jenne arraba kiyyaa furdaa bara. Wa barakaatu. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo, obboleeyyan kiyya qaqqaalee kanaan qabadhee dhufe, keessummaa addaa har'a qabadhee isiniif dhufeetiin jira. Akka nu faana turtan abdii guddaa isinirraa qabna. Mee maqaan keessan eenyu? Aliyyi Abdallah. Aliyyi Abdallah. Mee yaa ta'u maqaan keessan eenyu? Ani Hassan Muhammad Bakar. Hassan Muhammad Bakar, Aliyyi Abdallah. Maqaan isaanii akkana jechuudha. Ati jiraataa eessaati? Dhalataa eessaati? Ani jiraata magaalaa Hirnaati. Hayyee, dhalataa? Aanaa Xolloo. Aanaa Xolloo. Hirna aanaa Xolloo. Aanaa Xollooti. Ali Jatoome, dhalataa isaati, jiraataa isaati? Dhalataa magaalaa Moleeti. Aanaan kiyya Masalaa. Aanaa Masalaa, magaalaa Masalaa, Moolee jechuudha. Moolee. Jireenyaaf amma eessa jirta? Hirna. Hirna jirta jechuudha. Miga har'a guyyaanis iida gaa biitii guutuun shaa ittee shaa jirti. Har'a gaa nutis iida jirra. Faayinni akkana daawwattoota keenyaaf sagantaa addaa keessummaa addaa taatanii dhuftanii jirtanii. Miga Iid Mubaarak isiniin jechaa, mee guyyaa iidaa Aliyyi akkamitti dabarsita meeti? Iida kana akkamiin laalta? Iid Mubaarak, assalaamu alaikum wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Iida bareedduudha. Haya. Daawwattoota keenya kan salaamaa wajjin akkuma rabbii godhe goonetti dabarsina. Mee Aliyyi otoo iida kanarratti akkamiin laalta? Ani iida kanarratti Hassan baay'een gammadee Hayyee. garuu assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Aliyyi, ati nama umrii meeqaati? Umriin kiyyaa yoo ta'e 20, 18, 20. 18, 20. Kan hangatti yoo hangaan hin beekutti. Mee ati nama bultii ijaare moo nama bultii hin jaarin? Bultii ijaaruuf karoora fuuldura. Malee hin jaarre. Hin jaarre kanaan. Mee Hassanoo, nama umrii meeqaati? Ani moo ani akkuma siin jeesani bakka ani jidduma kana keessa bakka 30 wayi. Ati 30 wayi. Mee atoo gaa Aliyyi bultii hin jaarre, atoo bultii jaarte? Ani bultii jaare. Allahu Akbar, maasha Allah. Obboleettii keenyas rabbi haa jaaru. Isaasee? Isaas rabbi haa jaaru. Du'aayin godhaaf. Ati illee akkamitti si jabeessu? Akkamitti si jabeessu? Ani amin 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 amin. Wajjin isin Mee ati bultii jaarte? Amin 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 amin. Atis rabbi si haa jaaru ta rabbi beektu. Aamin. Akkan. Ta rabbi beektu akkasumatti kaa ta rabbi beekte si dhuftu rabbi si haa jaaru. Aamin. Ammumatti kaa rabbiin abbaa fedhe jaara. Aamin. Aamin. Si haa jaaru boo ta rabbi beektu. Haya, mee Eh. Hassan, ati nama bultii ijaaree jiru. Ilmaanoo ni qabda? Ilmaan ni qaba. Maashaallah, ilmaanis ni qabdaa jechuudha. Ni qaba. Allah. Eega fuutee hangam takka ga'ee jira? Egaan fuudhee bakka amata shammoo kan. Ati gaafa fuudhuu deemtu akkaan seenaa ta'e dhageetti dhalaa hedduu hojii jaalala oofteeti, tagariitis eega wal jaalatanii fuudha gee booda si diidanii si garagalan jechuun dhage. Akkami dubbiin tun? Dubbiin tun dhuguma. Haya. Haa ta'u immoo dhuguma. Haya. Tan keessa dhugattu rabbi si beeksise. Haya. Ani dhalaa dhibba meeqaa oliin na taphachaa ture. Eega wal jaalatan. Ni heerumtiyyee. Haya. Dhiiroo akkamii na heerumti sana hizba keessatti harkadha jee. Haya. Tana keessa gaa nama rifeeyte tokko rabbi walitti hidhe. Haya. Kana keessa dhabamu jeetiin Haya. hanjama godhaa ture. Haya. Hanjama dabarsaa ture. Tana keessa amma ta na heerumtuu fi Haya. tana heerumin jittuu ta dhugaa na baafattuu fi ta dhugaa na baafanne tana taphatu irra guddaa. Haya. Amma giseen an laalee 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 laalu. Haya. Hanjama keessatti inni harkaa rabbiin illee inni harka. Haya. Harku rabbuma harkullee waan danda'u. Haya. Anni fincaana. Haya. Inni fincaanu. Akkasi dhuga. Kanaafuu maaliin taani beektaa? Haya. Osoon jiruutiin maqaa maatirikii ofirratti jiiteetuma maatirikii osumaan qarawuutiin nama waa qabu gaa dhalaan feeti. Duniyaa dhalaan tun jedheeti firraa kaa osumaan jiru eega quraana kanarraa na taphachaa turan. Eega kotta amma bultii jaaraa gisee jetteen booda a'aa siin jaani. A'aa naan jaan gizee booda. Meegaa duba Hassan, amma bultii jaartee jirta. Duba ta jaarte tanoo akkami si fayyamte immoo tunoo? Ani moo rabbiin naa jaje. Haya. Rabbiitu wal afaan nu fide. Haya. Kaardii fi samii uume. Haya. Dura Haya. kutaa 10 fixe. Haya. Akkamitti dura Haya. Walitti dhuftan. Walitti dhufuu keenya bakka ani walli sassaabaddeetti maallaqa kan hunda Haya. taatinatti an jabsisu naamilee na cabsine cal jeetiin xarraaqadhee Haya. dalagadhee Haya. san booda gana amma rabbuma na jaar jee usee cal jee. Itti eegalte si. Obboleeyyan kiyyaas fuudhan. Haya. Hiriyaan kiyya hundi fuudhe. Haya. Warri jijjiirutu fuudhe. Haya. Wachi mana kiraa wachi jiraanus fuudhe. Haya. Anaasis rabbumaa jira jeetumaan qabee du'aa godhe. Haya. Rabbumaan na jaara jee. Haya. San booda ga'anis rabbiin wal afaan nu fide takka na didde. Haya. Hogguu takka na didde. Ha. San booda maalin godhe? Dura wal jaalanne eegan rabbiin eegana kun na jalaa garagalchan tanumaa. Haya. Hamilee na cabee Haya. nama laalladhu naan jette. Eega. Laalladhu naan jette kabira an harkadhe. Haya. Eega baatii meeqa 2 fi 3 dabarsine san booda taa rabbi beeytu na dhufte. Anaa heerumaa jette. Allahu akbar. Tun si heerumte jechuudha. Tun na heerumte. Amma Amma kun Wajji galtan. Wajji gallaa kun Ilmaan irraa qabda. Ilmaan qaba. Maasha Allah. Jireenya gaarii wajji jiraachuu jira. Akkan. Rabbiitu nu jiraachisa. Haya meeqa gara Aliyyees deebin ammas takka. Aliyyi gaa ati nama barnoota hagam takka barate mee? Ani barnoota diinii Islaamaatis Hayyee. Diradaatti juuza 16 qare. Maasha Allah. Hayyee laatinoo. Laatiin kutaa 4 hanga kutaa 4 qareetiin san booda kutaa 4 dhiisee mana barumsaa nama magaalaa seene. Akkaan ala. Magaalaa seene san booda magaalaa irraan ka'ee Haya. Osumaan deemu mana barumsaa abbaan kiyya dirqumaan dhaqa jee osumaan mana barumsaa na dhorku hanga kutaa 4 qaree mana barumsaa dilaan qaree kana keessaa san kutaa semisteera takkaffaa malee semisteera lammaffaan qara'u. Haya. Osumaan dirqumaan irra na dhorku hangas gahe. Haya. Deebii abbaan kiyyaati waa hunda naan si godha. Deemi barnootuma kana kan baradhu naan jaa ani hundaa saniin maallaqa bareetiin jira. Haya. Deebi'ee achumaan magaalaa seene. Haya. Achiin barnoota karaa mure. Achumaan barnoota karaa mure. Akkaan. Mi Hassanoo duba barnoota hangam takka irraa baratte too laatinii fi kaanis. Ani moo hanga waan kana baradhe eessuma kiyyaan na qaraayiseewu. Haya. Dura laati dura waan kanaan baradhe islaama kana baradhe. Haya. Ka islaama kana baradhee mataallee naa bane. Haya. Takkaa kufeen beeku. Haya. Maatirik irratti qabxiin na xiqqaatte. Takkarraa haga kutaa 10 barattee maatiriks irratti qabxiin siraa irratti jechuudha. Na irra turaa irratti. Duba eegas yoo kolleejjii seente moo barnoota karaa murte? San booda bakka ani ka maallaqa walitti qabadheetii fuudhe ka. Waa lama Gara dhabuurra. fuudhaa murtee jechuudha. Eega waa lama dhabuurra abaabuu dhabu jeetiin ka. Haya. Eh? Haya. Ila du'aa jira jiru jira jeetiin hoon du'ellee osoo hin deddeemu hoon du'e. Ilma tokko ofirraa hambisuu Eega karaa namni karaarra jiraatu tokko Eh. jiraata karaarra eegate Haya. makiinaan ammaa xiqqishoo gaashiixaana makiinaan na dhoyti jeetiin dafee fuudhe ka. Akkana laata. Eh? Haya mee Aliyyiitti as deebi'a. Aliyyi. Ati gaa nama dhiira. Miigaa dheerina hankee kana namni ilaalee hanjamaa si godhe. Hanjamaa- Takka immoo jecha hin taane sin jee ni jira. An jiraatus itti naaruus ittumaan gammadaas. Haya mee kan yaadattu keessaa asitti tokko. Asitti tokko gingadoo hin jiru. Sin qunnamne numa mudannoo takka hin qabdu jechuudha. Wal qunnamne kaate akkuma duba akkam jettaan abruma kaaliqaatti kan dheeraa fi gabaabaan isuma biraa ijjeetumaan ka. Haya. Rabbuma rabbii. Obsitee bira qotte. Obsitee bira qotte. Mee Hassan otoo. Ani moo kana jajjabeefi Haya. kana jajjabin jettu Haya. garaa rabbumaatu beeka nama hunda. Ittumaan dhiisa. Rabbumaan na uume dheeraas rabbumaa uume. Gabaabaas rabbumaa uume. Akkan. Dheeraa bakka dheeraan dhaqu gabaabaa fi dheeraa gabaabaa fi dheeraa rabbuma biratti Haya. rabbi biratti wal qixa. Dhuga. Kanaaf kana jajjabuu fi kana jajjabe jettu rabbi itti gaafata. Mee akkam faas hin jaamme. Ani moo ilaalcha biraatti illee osoo hin ta'in Haya. hanjamaa keessatti na tuqan. Mee maal faa jaan jecha? Eh? Maal faa jaan? Rabbi itti haa guddisu rabbi itti haa dheeressu faa jedhan. Haya. Eh? Du'aama godhan. Du'aama godhan. Haya. Keessi hanjama. Ani keessa hanjama. Haya. Amma kan mataan moluu faa naan jedhan. Ah. Mataan moo mataan kee duuba kutee naan jedhan. Haya. Ati irran kaayan. Ani irra kaayyan shanyiin gaa shanyiirraa mataani. Mataanis. Shanyiirraa gaa mataanis gaa moluu hayyuudha. Egaa rabbumaa hayyuu nu godhe haa waan fedhan jaan jaan ka. Atis qishima gootee bira Isin godheetuma bira kutaan hanjamaan beekan. Guyya tokkollee taatu haa aartee si dhagaame hin qabdu. Maaliin haara? Ah. Kana uume rabbi. Uumaa rabbiiti. Uumaa rabbiiti. Waan rabbi fide takka aartaati. Hamileen sin cabxu jechuudha. Hamilee maal na cabxan? Isaanitti gaafatama booda. Aliyyi atoomee takka hamileen si cabxee yaa rabbii kiyya akkuma takka na goote jettee hin jirtu. Hamileen nan cabne takka garuu tana ta'e namni waan fedhees naan ijaa. Dheeraa galamsoo asii namaa jaa. Dheeraa akka bibsaa keessa namaan jaa. Bakka dheeraan dhaqqabe gabaabaanis numa dhaqqaban jedhan. Hayyoonni manguddoon takka takka akkam naan jetti, dheeraanis yoo dheera atiis dheerattus eessa waa dheeyxa jiini naan jedhan. Anis gabaabina kana. Ee, gabaabina kiyyaan ati gabaabina kee atiis numa dheeyxa jiini. Waan isaan ol jaatiin inni haatan ati gajjii jilba kiyya faa tuqi jiini naan jedhani beeyte. Anis tanuma afaan jedhani bira wal bira kun. Takka hamileen sin cabdu. Hamileen nan cabtu, waan rabbiin lubbuu rabbiin yooma rabbumaatti yaadaan. Akkaana laal. Mee gaalii Hassan gaa kunoo nama bultii jaaree ilmoo qabu. Atoo bultiin jaarre akkami jaaruuf hoo kaayyoon qabdu? Hin qabu. Maaliif niin fuudhattee yoo ni hattee si beektee ati sababumaaf jetta malee ati fuudhus hin dandeessu. Gariin gariis garuu jaaladheesi taniin jaaladhees hin gabaabse. Sani bakkaan an dhaqaa dhalaan dhaqaa dhaqee jaaladhe. Halkan dhaqaniiti ati nama kanaa kan akkamitti heerumtaa jedhanii. Eegate kuttee booda si duubaa dhaqanii. Ena duubaa dhaqanii. Nama kanaa kan akkamitti heerumtaa jedhanii naaf ta'e wanni baan jaalatte yeroo jijjiin dalluudhaa jedhanii jettiin isiin. Osuma isiin jettuuniiti booda deemanii ijoolleedhaan maallaqa kafalanii ijoolleen na jalaa sabbayte nama jala oofti. Saniifuu an turru turra malee boombii numa irra jette. An booda turte xiqqoo turuus ta'e sagalee heerumuus kurnaffaan sumaan aan jette. Saniin boodaan abdiin fidiyyan kutan. Akkana. Numa jirti isin ammallee. Numa jirti isiin ammallee. Eega wal jaalatani hagam takka geera? Ama takka ta'a amata takka. Ama takka jaalalaan hojii jirtanii jechuudha. Isinis takka booda hin deebine. Takka booda hin deebine. Atis murannaa qabda. Anis murannaa qaba. Hassan gaa innis akkana jaalala oofu jira. Fuudhuudhaaf kaayyoo qaba. Mee maal jettaan, maal dhaamtaaf? Ani moo Aliji bareedduu taatus fokkottuu taatus otoo hin ta'in ta keessaa rabbi si haa kennu. Aamin Allahu. Taadhaaf abbaan eebbise rabbi si haa kennu. Allahu aamin. Eh? Allahu aamin. Tati Dhiiroo kabajju. dhiiroo Hassan Allah. sa akkam fadha, mee takka feetu san tiime. Mee takka fedha. Mee aliyyaati akkamii taa akkam feete fakkeenyaaf? Fakkeenyaaf ta harkatti itti si dhabdee si jibbine. Ta yoo itti dhabdees qorsi si wajjin nyaattee si bultu. Ta dhaba harkataa fi bal'oos dhabaa fi harkataas rakkoo fi bal'oos. Ta yoo dhabdees minxaafa irra si wajjin bultu. Ta harkatti itti sitti yoo harkatees dhabdus ma gammaddu. Takka si yoo ta yoo fi subii kaatee fi dura si kaaftu. Na'am. Akkanaa tana jeegaa Hassan. Mee akkam jettaan? Na'am. Boo garaa bashak na goote. Waan biraatii mi arraa miti. Inuma garaa amma na baxalak na goote ati. Garaadhaa na goote abu ariyyi kiyya. Maaliif jetta jii? Maaliif jette? Maaliif jetta jii? Maaliif jette? Maaliif waan hin jeef ta harkataa fi dhabaa fi hojii hin jirre wal qortii hojii nyaantu. Ta dhabaa fi maarree hin jenne hojii nyaattu. Eh? Ta hojii fi jiraattu. Eetta dhabdus garaa goggogaa ishee hidhattee nama jiraftu. Na hojii raftu. Bashak na gooteef hin jee. Kanaafuu immoo rabbi sitti haa kennu takkasii. Aamin Allah. Ee rabbi sitti haa kennu. Allahumma aamin. Rabbiin ni danda'a areetti fida dandeettii qaba rabbiin abbaan fadhee nyaachisa abbaan fadhee wanni godhu obaasa. Ha? Namaa wal dadhabe malee inni sitti haa wal fidu boonutu dadhabe malee Aamin aamin aamin. Inni waan dadhabne. inni nu hin dadhabne. Kanaafuu rabbi sitti haa fidu. Aamin aamin. Ee. Haya akkana gaa Aliyyi. Ah. Hassan akka du'aa akka ajaa'ibaa si godhe gaa atis takka feetutti himatte rabbi si haa kennu. Haya gaa amma mee jecha bohaarsaa tokkoon isiniif jaha. Jecha kana ni jettan na jala. Jecha kana ni jettan. Ara guyyaan isii dagaa. Shaashaa jaa. Shaashaa jennee. Iidaa miti har'a? Iida. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Jecha kana na jala jettan. Haya. Awwaanin jee jeen jaatanii jennee sin jenneen jaa nafi nama jee sin joon jenneen jaanii. Ji meeli ji ji. Akkamiin jaa? Awwaanin jee jeen jaatanii jennee sin jenneen jaa nafi nama jee sin joon jenneen jaanii ji jecha kana ji. Awwa. Harbi biraa laafa nu ijji. Bakka kanummaa bu'u. Suutaan si jaa suutaan si jaa. A'aa. Jijji. Oh la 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 la. Awwaanin jee jeen jaatanii jennee sin jenneen jaa nafi nama jee sin joon jenneen jaanii. Awwaanin jeejeetiin jira. Kana awwaanin jennes jennetiin jira. Kanaafuu nama kana fidi. Jee jira. Eh? Asan jee. Hin jenne Akkana garee. yaa jee? Hin jenne. Irraan deebi'a. Waan nama dhibuu nama gaafatamu atu. Akka joonaa laaleeti haa. Haya. Irraan si deebi'a. Sisin sirreessaaf shir. Awwaanin jeejeen jaatanii hin jennee sin jenneen jaa nafti nama jee sin joon jenneen jaani. Awwaanin jeejeetiin jira. Kan taniin hin jennes hin jenneen jaa. Awwaa kanaafuu nama siin jee na fidi. Jee san. Eh? Hin jenne. Jee. Hin jenne garuu xiqqoorraa hambiftee jirti. Eegama boodaa kana balleessa. Gara boodaa kanatti hambiftee. Aya. Amma liji Hassan Ajoo ni laalta. Hassan awwaanin jeejeen jaa tan hin jennee sin jenneen jaa nafti nama jee sin joo hin jenneen jaani. Awwaanin jene waanin ayaa akkami. Ali jijee. Awwaaniyyi aliyyi dubbiin tun akkamisa? Dubbii jabdu. Dubbii jabduu barii abbuu maaliif naqamtee jirtan ammoo. Mee irra naa deebi tokko. Ammaas illee moo? Gurri kiyya nan dhageen Meeni gurra. jijiif. Awwaani jeen jeen jaa. Waan hin jee. Waan hin jee jeen jaa. Jee Tan hin jeen jee hin jenneen jaa. Tanaafuu nama sin jee na fidii. Waan hin jee hin jenneen jaani. Awwaan ijji moota qalbeeffattee jirta kam. Awwaan hin jee jee jenneen jaa. Waan hin na fidu hin jenneen jaa. Kanaafuu hin jenneen jaa. Waa xiqqoo yaalte. Nama mokortee jirta. Akkami? Narra jettee jirta irra dheeressite. Maaliif si fiidin man Si jalatti ni dhalaa garuu. Eh? Waa tokko si jalatti hin dhalaawu. Ila loyte. Garuu wal fixuun dadhabee Amma bara. amma itti akkara deebinaa Aya. liqii. Mi'a. Meeji meeji. Aya irra naa deebi. Awwaan hin jee jeen jaa. Tanis hin jenne. Awwaan hin jee jeen jaa. Tanis hin jenne hin jenneen jaa. Tanaafuu namni hin jee na fidii waan hin jee Inni nu jenne. wallaale. Inni nu wallaale. Inni nu barboo waan ta'u wanti bara arraba nama qotti. Ta addaati barati. Gaafii akkam nama gaafattaa'u. Inni nu wallaale. Yoo afartu barboo afartuu dhiiti labbaa lubbuu keessa qotti. Afaan kana nama dhidhibdii. Nama dhidhiibdii arraba afurtee adhaansa. Haya Hassan dargaggoota magaalaa Hirnaa jechuun danda'u jaan. Mee dargaggoota magaalaa Hirnaa ji. Maaliif hin jenne immoo dargaggoota magaalaa Hirnaa. Ali jijee. Dargaggoota magaalaa Hirnaa. Hin jenne. Akkamitti? Dargaggoota magaalaa Hirnaa. Dargaggoota magaalaa Hirnaa. Arraba kiyyaa furdaa bara. Dargaggoota magaalaa Hirnaa. Dargaggoota magaalaa Hirnaa. Amma yaaltu. Amma xiqqishitti. Dargaggoota magaalaa Hirnaa. Akkana laala akkana laala. Egaa. Ali jijee. Amma takkati jebi. Dargaggoota magaalaa Hirnaa. Dargaggoota Dargaggoota. dargaggoota magaalaa Hirnaa. Amma amma Amma. amma. Dargaggoota magaalaa Hirnaa. Dargaggoota. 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 Dargaggoota Dargaggoota. dargaggoota magaalaa Hirnaa. Amma jette. Duuba amma kana narra dhaaba amma. Akkana laala. Aliyyi abshir. Mee Gammadda. Hassan Aliyyii kana hedduu si jaalata. Mee iddoo hammam takka jaalata? Ani akka lubbuu tiyyaatiin jaaladha. Akka lubbuu tiyyaa osoo hin ta'in akka fadhii kiyyaatti niin fadha malee hin jaaladhu. Isa maaliif? Maaliif? An kan hin fadhu tan hin jaaladhu jaartii tiyya. Haya. Fadhuu fi jaalachuun walatti jechuudha. Walatti. Haya. Fadhuun akkamii jaalachuun akkamii? Jaalachuun akkamii ni beektaa? Saahiba kiyyaami niin fadha. Haya. Hin jaaladha hin jiru. Dhiiraan ammoo Haya. niin fadha Niin fadha jaaniin niin fadha janiin. malee. Janiin malee dhalaan hin jaal. Haya. I love you pizza jan akkan. Afaan Ingiliffaatiin. Haya. Saniifuu isani feetaa jechuudha. Isa niin fadha Ali malee. jeetoo. Ani sin jaaladha. Ani sin jaaladha. Ani daran. Maaliif? Sin jaaladha jaaramma inni. Inni moo. Sin Hangaan jaaladha. tanii hin jaaladhu hin dhufneef. Hanga bakka sanii sin jaaladhaan. Ahaa. Bakka baay'ee baay'ee na gammachiise. Baay'ee akkasii na gammachiise. Ani Baay'ee daran si fedhe.